بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 40 من قصة لوط، الحلقة الثانية. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya qisasa ambiyaadha, kuni barumsa keenya qisasa ambiyaadha kutaa 40ffaa, seenaa nabi Luux kutaa lammataati. Akkuma yaadatamu, seenaa kenna seenaa Luux kutaa 1ffaa keeysatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Luuxii kana, ilma obboleeysa nabi Ibraahim alayhi salaam, magaalaa Dasuumitti erge jechuu wajji laallee, ummanni Rabbitti ergate sunillee ummata irra jallattuu, ummata achi duratti uumaan akka jaraa hin argamin, badiin isaaniillee ka hin argamin jechuu waliin dubbannee. Erga isaan amri Rabbii didanii, nabiyyiin Rabbii Luux isaan kadhatee dadhabee erga jedhe, Rabbiin halaaka isaaniitiif maleeykaa erge jennee. Maleeykaan sun hogguu halaaka isaaniitiif deeman, jalqaba nabi Ibraahimiin bira goranii achitti qubatanii, nabi Ibraahim illee ilmaan gammachiisanii, Ishaaqiin gammachiisanii, biraa ka'anii gara ummata Luuxii deeman jechuu walii haasofnee iddoo kanatti dhaabbannee jirra. Ergasii maleeykonni kunniin Ibraahim biraa erga ka'anii deemani, jarri kunniin Jibriilii fi Miikaa'ilii fi Israafiil, nam sadi jechu, maleeykaan kunniin dhufaniitiin gama magaalaa Dasuumii kanatti deeman. Rabbiin Qur'aana keessatti akkana jedha: ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Hogguu dhufte ergamtoonni teenna gama Luuxiititti, Luuxiin kun hedduu rakkate, hedduu cinqame dhufiinsa isaaniitiin. Guyyaan har'aa guyyaa akkaan jajjabaadha, guyyaa cinqaan himmaatu jechuu dubbate, yaani yaaddoon isa qabatte jechuudha hedduu. Ummata isaa tanatu ummata fokkattuudha. Keeysummaanillee mana Luuxii hogguu dhuftu badii itti dalaguudhaaf ori'aa dhufan. Akka keeysummaan mana kan kee hin dhufne, yoo keeysummaan dhufte nuti badii dalaguurraa hin dhaabannu keeysummaa keetitti jedhanii itti himanii jiran duraan. Luux gaafa keessummaan kunniin dhufan, xaba'an keessummaan kunniin akka ilma namaa fakkaatanii, dargaggeeyyii babbareedoo fakkaatanii dhufan. Isaan Jibriilii fi Miikaa'ilii fi Asraafiliin kunniin ilma namaa fakkaatanii, dargaggeeyyii babbareedoo isaa fakkaatanii dhufan. Akkana jedhan ummanni mufassartoota: لما فصلت الملائكة من عند إبراهيم وهم جبريل وميكائيل وإسرافيل أقبلوا حتى أتوا أرض دسوم. Hogguu Ibraahim biraa ka'anii keessummoonni kunniin, maleeykonni kunniin, gama biyya Luuxii, ganda Luuxiititti deeman, magaalaa isaanii Dasuumiin dhufan. في صور شبان حسان، suuraa ammallee dargaggeeyyii akkaan babbareedoo ta'aniitiin dhufan. اختبارا من الله تعالى، Rabbiin mokortiidhaaf erge isaanitti qoomii Luuxii kana. Isaan kan barbaadan nama dargaggeeyyii babbareedaa kanniin barbaadan. Xabiyaa isaaniititti ummanni fakkattuun kunniin badiitti dalaguudhaaf mokortii isaaniitiif erganii, mokortii isaaniitti dhufan maleekaan kunniin. فاستضافوا لوطا، luuxiin nuti keessummaadhaan bulchi jedhaniitiin isarra barbaadan, keessumummaa Luuxiin irra barbaadanii. Ergasii Luuxiin kun hedduu keessummaa kanallee ofirraa deebisuullee ni sodaate. Ka'eetiin gara manaatittiin deeme. Qataadaan hogguu dubbatu maal jedha? Jarri kunniin guyyaa keeysatti itti dhufani, isaa lafa ofii takka qotatu. Luuxiin kun وهو في أرض له يعمل فيها isaa oorruu isaa tokko keessa jiru oorruu san keessatti ka waa hojjetaa jiru maleekaan kun itti dhufan Luuxitti. Ergasii dhufanii keessummaa barbaadanii jennaan cinqame hedduu wadaaqa bihim je'ee Rabbi irraa dubbate isaaniin cinqame hedduu sammuun isaa cinqamte jechuu. Ummanni isaa tun ummata fokkattuudha keessummaa kan agarraan badii dalaguudhaa dhufanii kanaaf hedduu cinqameetiin rakkateetiin ka'e jechuudha keessummaa kana fuudhee akka godhus hin qabu. Warra mufassartootaa kanarraa Qataadaan akkana jedha. Garuu Suddiyyiin akka nuuf odeessetti malaayikaan tunniin hogguu dhufte kallattiin Luuxitti hin dhufne laga bishaanii tokko jira ka warri magaalaa sanii irraa waraabbatu Nahra Dasuum jedhama. Dhufanii hogguu jarri malaayikaan kunniin achi gahan laqaw ibnata Luuxin mucayyoo Luuxii takka dargaggeettii kan taate isitti dhufan. Tasqii min almaa'i liahlihaa isiin tun bishaan waraabdee warraa galuudhaaf ka deemtu isii bishaan waraabutti jirtu itti dhufan laga sanitti mucayyoo tanatti jechuu. وكانت له ابنتان جاء سديين هجو تفسير كان آيات كان كيسن نو أديس لوطين كن دبر لما قباجد isiin hangafa Riitaa jedhamti. Isiin lammataadhaa tan xiqqoodhaa Zagrataa jedhamti. Dubra lamaan tana qaba. Dubra lamaan tana keessaa takkatti itti dhufan malaayikaan kunniin. Faqaaluu lahaa yaa jaariya yaa mucayyoo tana jedhanii malaayikaan kunniin dargaggeeyyii babbareedoo fakkaatanii dhufan jechuu. Hal min manzil mana qabdanii warri keeysan jiranii keeysumummaa barbaannaa jedhaniin. فقالت لهم نعم إيه من نقمنا مكانكم بوتمكيسا كان تاء لا تدخلوا حتى أتيكم مقالاتنا هنسينين أغندكنا هنسينين حقا إسنتي ديبوت جتيتين كاتيتين فيقاتين قرمنا قلته مالي داف شفقتنا عليهم إسانيف رحمة يا ديجتشو درقاقيين كون درقاقيين قارب بريدو الأكي سمودا Ummanni Luuxii kun qawmiin ganda kanaa kun yoo isaan argan hamtuutti dalaguudhaaf itti ori'ani. Kanaaf jettee mucayyoon tun ariifataa fiigaatiin gara manaa galtee fa'atat abaahaa abbaa ishiitti dhuftee faqaalat yaa abataa yaa abbaa kiyya hoo jetteen. Anini osoo bishaan waraabutti jiru dargaggeeyyiin babbareedoon tokko ka fuulli isaanii nama akka isaanii babbareedu takkaa hin argin dhufaniitiin mana qabdanii namni nama keessummeessu jiraa jedhaniitiin na gaafatanii ummanni kan kee agartee jennaan hamtuudhaaf itti fiiganii keessummaa san dhaqqabii jetteen. Ergasii abbaan dhaqeetiin keessummaa kana waliin cinqamaatiin alaa kulli haalitti fuudhuudhaaf deeme. Hogguu deemee jedhu isaanitti dhufee ka'een jechuudha. Lafti hogguu kana gara galgalaatti deemte dhoksaadhaan karaa silaa ummanni isaa hin argarreen dhoksee gara manaatti ittiin galuudhaaf wajjin cinqamaatiin jecha isaa keessatti sanuu jedhan. Jecha isaa keessatti akka keessummaan tun ganda biraa deemanii qubatan barbaadeetiin dubbataa deemaa jedhan faanaa maal je'aatiin warri ganda kanaa ummata akkaan sharriin isaanii heddummaattu ummata badiin isaanii takkaa badiin akka ummanni gandi kun dalagu ilmi namaa dalagee hin beekne je'aa jecha kana dubbataatiin deemaa jedhan maleekaa tanaan marraa hedduu deddeebisaa akka jarri kun ganda biraa deemanii qubataniif garuu jarrilleen maleekaa rabbiiti malee ilma namaatii miti nama qubachuu hin dandeenye ima deemanii jedha warri mufassartoota hogguurraa kaahan jechuudha seenaa keessatti. وعلى كل حال deemeetiin gara manaatti ittiin gale. Hogguu manatti hin gale haati manaa Luuxiitun jallattuu namtittiiti. Hogguu inni galee ni jedhe fakharajat imra'atuhu fa akhbarat qawmahaa baateetiin ummata isaatitti himte. Keessummaa akkaan gaggaarii ta'e dargaggeeyyii akkaan babbareedoo ta'antu Mana Luuxii mana keenya dhufanii jiran jettee himte. ومن قبل كانوا يعملون السيئات كايسان achi duratti hamtuu dalagan jedhee Rabbi waa irraa dubbateef. Ergasii ori'aa dhufan. Hogguu kan ori'aa dhufan. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم. Isaan dhufanii jennaan balbala gadi cufee keessummaa kanatti yaa ummata tiyya narraa deebi'a, yoo barbaaddan durba tiyya tanallee isinii kenna, dubra ganda kana jirtu hundaa isinii kenna, narraa deema, na hin fadihina jedhee isaan kadhachuu jammare ummata isaa kana. فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. ربي كيسن صدادا نهنت كيسنا خيسما كيرت إسن كيس نمني واتقو يادو هنجرو، نمني سمون إسابا لسي يادو هنجرو، نمني وابيكم ستقو كبو هنجرو. ربي جداتي خيسما كيرت ننفدهنا جديك أتقدي به بلبلت تشوفودان keessumatti. Isaan deebiin isaanii maaliidha? قال لقد علمت أبارس لعنة الله الحميد المجيد عليهم. أبارس ربي إسان الرهاجرات أمتسا ربي جداتي خيسما كيرتنا فضحنا ننتكيسنا دبر غندك نجرت هندا أشني كنا يوبر بعد جنان. deebiin isaanii maal? قال لقد علمت في بنا قال لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. هي لوط جانين أتني بيتا أكنو تدربة تتناجمني ولما قرأت دبرتت وكان هجمني بيتا وأن تفربا نني بيتا جيتش أكنا أكاكو ديسيتي أتش قوري جانيتين هم ناندي متأتك عن جيتشو durba kan keetitti hajaa hin qabnu ni beeyta, nuti ka barbaannu dhiira qofa waan barbaannu ni beeyta, kanaafuu hajaa sitti hin qabnu deemi jedhaniin. Luux hedduu cinqame nabiyya Rabbii. لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد jedhe. Osoo dandeettii wahii qabaadhee gosti naa tumsitu jiraattee tumsa wahii qabaadhe silaa balaa guddaa wahii cadaaba guddaa wahiitiin isin qixaata jedheen, qixaatii guddaadhaan isin qixaata jedheen osoo humna qabaadheetiin gosti naa tumsitu jiraate namni naa tumsu jiraate isinii tanniin silaa qixaatii guddaadhaan isin qixaataa jedheen. Garuu wamaa qaxxaahuu hin dandeenye. Waalaa kulli haalitti isaan amri jajjabeeysanii itti fuufan. Hin cinqabe Luuxiin isaan mana banii keeysummaa kanatti seenuu hedan. Hogguu kana maleeykonni Rabbii maal jedhan Luuxiin keeysummaan kunniin? قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك. يا لوط جانين dhiisi jedhaniin nu ilma namaatii miti ergamtoota Rabbiiti, wamaa hamtuu wahiitiin nutti hin gahani, wamaa nu daraaruu hin danda'ani, dhiisi jedhaniin. وذكروا أن جبريل عليه السلام خرج عليهم. وقوسا جان جبريل منا قد به فضرب وجوههم خفقة بطرف جناحه. قولوا إساتي يرو تكتي فول إساني له فطمست أعينهم إج إساني بده. إنها غارت بالكلية ولم يبق لها محل ولا عين ولا أثر. قول أفيتي يرو تكان لوفنان جبريل fuulli isaanii kun akkuma jirutti ijji isaanii baddee funyaan isaanii badde fuulli kun walumaa galatti asarrummaa wahii irratti hin hafne jedhan, wanti fuula jedhamu irratti hin hafne jedhan, jim jedhee walitti jigee jechuun. Kana wajjiinuu kama fuula fa'a agarre kanaanu deemaniitiin deebaatiin yoo halkan guyyaan boruu bariite Waan si'iif keessummaa keetiillee goonu je'aatiin saniinuu afaan isaanii gad hin cal'isu. Akkasitti deebanii jea Rabbiin: walaqad raawaduuhu an dayfih faxamasnaa acyunahum fadhuuquu cadaabi wanudur jea. Dhugaa keeysummaa teenarra dhufanii hamtuurra barbaadanii keeysummaa Luuxii irra hogguu sana ija isaanii jaamsine jea Rabbi subxaanahu wa ta'aalaa. Cadaaba kiyya dhadhamaa, mee akkam cadaabni kiyyaa fidinniinuun kiyya bakkee argate ma bakkeen arganne jea Rabbi subxaanahu wa ta'aalaa. Qawmii Luuxii ummata fokkattuudha, ummata daangaa dabrituudha. Mee inshaa Allah seenaa kenna guyyaa irraa asumatti dhaabannee, akkamitti Rabbiin ummata kana halaakee darsii itti aanu irratti kan qabannee wal dhiyaannu ta'a. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.